ilmaanin guddisatti dhagaa guddaa cabsee miidhame. Ay kunis waan irraa jijjiiramuu hin deemtu jireenya kanatti ilma kana cabsuttis waan jijjiiramu ta biraatiin laala kana hundaan cabsaa waan danduun bakkattis darbina irraa jijjiireeti dhiiroo yoo lasin ol deemee waan laalladde waan kadhaa waan akka meerkuurii ziqayaa gaara akkanaa kana namni hin qootu ni jirti wanni akkanaatu gaara akkanaa kana fayyadu dadhabee kanaas yaa rabbi gaatummaan irraa jijjiire yaa rabbi irraa jijjiire andanya gabareen anjaan duratti baadiyyaa teenyatti ta'eetii gaba barbaadde dagaame akkanuma bu'aasiin gaara kana ol baanuu mi'aane gaara kana keessa dhiiroo maa jiranii ni jira waa hedduu jira meelkuriin hundi ni jirti asiin kara gaaraa kana ol baanee godee hunda seenuu qabna godee hunda seennee meelkurii tana yoo barbaanne malee dubbiin jabaattee boona. yaa bogonne kun dhiiroo haumamaati namaa qote dhiiroo nama akka kiyyetti jireenyi akka tokko harkaatatteetu waan hin barbaadu qote moo dhiiroo kan rabbiin uume jiraachuun ooltulaa hin shakka gonne kun shakkamee jira qorachuun qaba seenee merkuurii naafaan koottu yaa'oo inshallah jirti fuudheetiin gad deebi'a afichoga wal jirtii dhiyo as keessa jirtii dhiyo merkuuriin ni jirti fakkaatti yaa rabbi na jira naamne alhamdulillahi rabbil alamin yaa bonumaan harkadhe dhiiroo maa akkamiin taame ni sujuuda moo rabbi kiyya kanaaf akkamiin ta'a alhamdulillahi rabbil alamin awwalii tujjaare waa shingitetti diisitti manaan jaara waa shakkituu dhiisitti manan jaaru Addis Ababa manaan jaara maal jaariin ga magaalummaa addunyaa kanarraa diiyaaspooraa inee Zammajoo Hamid uummanni maalimee baafachuu irratti yoo alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi shukrii galanni keeti idaa akka miskiina wanitti waan hafanii narraa jijjiirteem yaa rabbi alhamdulillah nasiba waraabesaatiin qaba waraabesallee na jijjiirii yaa rabbi nasibni kiyya waraabesaa fakkaatti hoggaan akka laalu deeme laffee waabdii murree dakasanii hin ka'e cibadhaa uttiin deebuuli alhamdulillahi rabbil alamin yaa rabbi galanni keeti sumaan rakkoo keessaa nama baasaa miskiina hunda wili min gargaara an diiyaaspooraadhaa mi wili gaa meerkuuriiti jalla magan haaloo assalaamu alaikum nagaa fayyaa mangistii tiyya yaa bashannantuu tiyyaa irraanta nagaa waan addaatiin sii dawwale waan addaa takkaan arke naa bashannin gaasa bashannantuu tiyya woodii sigaa merkuurii takka arkeetiin irraantana akka ajaa'ibaatti gammachuu addaa takka keessa jira barcumaati hasharaa fi waan hin dhuguu fi jimaas xiqqishoo taacaroollee natti dargina wilii kana booda diiyaaspooraa taacaroon qamoo naas ergiga yaa rabbi haasidaa fi istiin irraa qabi akkas godhigaa ayyee taate yaa rabbi haasidan irraa qabi abbaa fedhe irraan tana kumaan reefu jeesani malee tana lubbuun tiyya'u kara gadiitiin hin du'a adda namni waan kiyya kana fudhatu udduudhaan hin du'an yaa rabbi kiyya haasidaa istiin irraa qabeeti yaa rabbiin irraa qabi numaan du'a malee silaa itti irratti boo addunyaan tanaan ni bara samii tuquu bira jirti jeerran mana jaarti chaayinaan hayya antana irratti abbuma fedhii hun sodaadhu abbaa fedhii maan taane abbaan fedhii nun sodaadhu abbaa fedhii dhiise too awwan boo nama sodaa namaan qabu baran simaga yaa qaaliq haasidan irraa qabi yaa rabbi kiyya yaa rabbi meerkuurii tiyya tana irraa haasita qabi yaa subhaanallah hay boo maali waan fedheen godha lafti tiyyaasiin unoo lafan qonnan gartu haare qonna Jerjere waan kijirra tin jerjere haaka sai sanirratti amma hara fudhachuu shahidee jette amma nuti bara hara fudhachuu gataa odee jaarra asitti jettee isaati ba abo kun kaa akkami asitti jettee isaame gaafa jira abo amma ati maaltu asi fide ija rabbi tawakkal boochi deem diga eessa dhufte maati geddeebi meera abo boy geddeebi abo deemi mee onoji deemu onoji wada bollo laabi
Tuffitii qabda. Booda biiba ina raa baana. Tuffitii qabda. Booda bunu ka. Adirraaq. Daabbo mee jira jedhu. Haatu maal godhachi reefee nuti. Walii gala gadeebi. Walii gala meeshaa kiyyaa keessa jira. Alla. Gurbaan waan akkana godhatuuf qabu. Deebi. Meelkurii woo baay'ee. Boon itti bara kana barbaadee baanee hojjetu. Amma nagayaan ni jiru. Nagayni jiru nagayni boos. Nama mana taata gaayita miiriga. Amma Oromoon akkanuma qabdi. Yoon isinitti biyyaalee maaltu baata? Amma wanni kun keenya bar. Keenya gaa'e. Biyya guutuun nama jigu. Nama jigaanii mootummaan kun walii galu qabna. Waan kana amma aboo yaada kana bareeda qaba. Yaadni keetillee wayii bareedaadha. Mee diigala qabdu. Amma kidaanu. Amma kidaanu. Waan kana amma wanni kun qabeenya xabaatiin. Boo meeqa taasanii haasa'e. Oromoo guutuu danda'e. Boo dhagee haasa'e. Egaa homaanu. Wallolumaa hin qabnu battana. Nuti walloluu qabnu. Armaan tana. Aboo. Dogoggorri nuti yeroo duraa dhufnee osoo Sinimee walloluun kun sirrii miti. Bar qabeenya kun qabeenya guddaa naas ga'u. Bajjeerra mana ijaarraa. Jirratti mana ijaarraa. Jirra mana ijaarraa. Akkana laa. Akka qilleensi irraa yaa'u teenyaa. Akkasimi. Akkanatti. Akkana laa walii tujjaarree boo. Amma mee waa'ee kanarra maal jettan an akkana. Waa'ee kanarratti nyaata baantu san siin nuu fida. Anta sanii rakkoon qabu isin fida. Ifi yoo keessaa waa takka illee qabdan. Keessa kana mee sillaalla yoo arganne nyaata kana ni fiddami. Fideetiin dhufaa mi'aan ammaan fidee dhufa. Ni fiddaga. Fideetiin dhufa. Ni fiddami. Fidee dhufeetiin nyaanne. Gaachi booda namni nyaatee yookaan wal nyaataa ho'i beeyda. Amma laal nu amanitan. Dhagas. Nu amanitan laal amma qabeenyi hanaas ga'u, hasiis ga'u, isaas ga'u, hanurraa waan kana ta'eef waliin lollu. Dubbiin teeti. Asuma teenya seeyina deemteeti daabboo nuu bitta nyaata. Daabboo. Daabboo bitteeti akkasi nuu fidda akkasi daabboo san bishaanis tokko bittee dhufte. Bishaan fiddee dhufte. Laal kunoo maallaqni ni jira. Bo'aati isin tujjaara silaa irraa dhaabbattanii gaaruma. Akkana laa. Shilingi sadii fi isaan qabu amma shilingi. Akkanaami. Isin silaa maallaqa kanaa uummanni Kanaafuu waliif ammaan jira maallaqni. Deemteeti daabboo fiddee dhufta akkasitti fidisaniif tanumaan deema. Tanaan numa deemi. Magaalaa beeki. Magaalaa deemtaami. Laal amma meeqatu ni beeytaami. Meeqa jettanii nama Tuni dhibba. Dhibba. Tuni 50. Haawu. 50 mi? Kikkil. Amma dafiiti dubbiin dheereessinu. Dubbiin dheeratti afaa guddatte waan ta'an yaani deemii daabboo san nuu biti dafii qottu. Deebiitiin waliigallee nyaannee Asumas seeyina nuti asuma. wal nyaachifne akka wal goone wal goone. Nyaanni kan booda dubbanna waa Nyaata booda beeyna jedhu. Biroo oliin kun asuma tatteenya. Asuma teenya seen. Asuma Waa nu shakkiniin jesa. Akkumaan isin shakkaa. Wanta Deemga. tan duraa gaasa dhufne wanta si goone san dogoggora sun. Dogoggora sun ammaan Amma dhiifama gaa amma tareefuutis. amma Dhiifama. tareefuu dhiifame. Dhiifama. Deem. Hay. Atilleen fidee Hay amma hay. waliigallee waliigalaa Waliigalle amma waliigalle bara anjamaa teenya tu wulii. Anjamaa. Laal daabboo. amma wulii obboleeyyiin taane Boo Oromoo ati bar wulii ati bar. Obboleeyyan. Ati bar. Obboleeyyan isin mana obboleeyyan. kunoo laa yoo dhagaa kana biroo ol kunne kunoo ho'i gartanii Dhagaan dallee taa'ee. Yoo dhagaa kana ol kunne ni gaafata. Dhuga dallee taa'ee gaanne. yoo niin bakka tanaa sassoe akkana deemuu malee yoo akkana ol deeme ni gaafatta hay Faallaa yaatun duraanii akkam deemuu malee. Hayaroon tun kuttee hay. Gaafii. Deemsi yaalaaf. Hundumaa taate annis akkas godheetiin Ayyee. walitti dachaan achi booda dubbanna waan Akkana deemta. Yoo ni beeyta. Amma sadiin halloo. Deem ni beeyta. Abba sadiin beeka Amaaranyaa. hay biqaa Ni beeyta ni beeyta. deem san galtee haasa'ita Galatooma. Deem. Galatooma. Jarri sun inumaa irree fi humnaan harree haadha isaanii gaafatanii humnaan nadhaadatanii summii tanatti naqeetiitiin boqoysee maykurii xiyyaa fi walitti hafna jechuudha. Isaan laal boqoyseetuma yoonan isaan boqoysee duniyaa tanarraa isaan hin galchine afichoga atattam kiyyaa'uun oolaal jira. Ammaan tana agarsiisaa jira xaba agarsiiseetiin dhumatti duniyaan isaanii dhumte gaa'ifumaaf humnaan nadhaadatan malee. Merkuriin xiyyaa fi awwalumatti hafuuteen yoonni nan hatattam kanaan lubbuu isaan hin baafne nyaataniif isaanuu warra qonqon fitte afichaga waa hunda nan gaggaafatanii bari isaanuu qonqon fittee jirti.
Takkana tijin. Igami etan ni gam mantana ke saba sami waru isani kun. Tafte na tu boski fi kanan afani ra deme jesa malija. Anu magaggabsinan an wancin ki gaba. Anu magaggabsinan ififunin danda jara kanalal. Anu mani kutinga o akuma. Akkana gaa'u no mangeessee fi fixa jirai. Haadhuma ni duniyaa tanarra harree haadha isaanii gaafatan. Hayyinaa fi markuuriin tiyya walitti hafne wili. Akkana gaa'u no. Ammaan keessaa baasaa miruu isaaniin. Amma ka'eetiin gaaddafee dhaqqabaan. Warra qoonqoon fixxee yaamisa. Akkana laa. السلام عليكم. Jaboo galtee. Takkanaati gaaboo boo gurbaa gaa dhukkee irraa qaabnaa beekta. Dhiisi dhufinsuma isaa waa murteessa. Laala akki taatu. Haruma salphaa ayyaan amma. Taate. Ogguu inni dhufe. Daabboo irraa inni fuudha. Beelaan nu jira beekta. Haa eega guyyaa sadii eega manaa baane wayii mana galle. Manatti hin galle daabboo irraa fudhanneetuma. Ati harkanarraa qabde. Uddi duuba dhayitee makkanarraa harka. Harka akka uddi duuba nyamnarraa goota akka inni nan dhoyin. Aannuudhaan itti jedha. Bakka mana hafuuraa kana qabnaan namni dafee du'a beekta. Karaa salphatti jeefnaan jedhe. Akkas. Jiran assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Waa dhuftee? Deebi'ee gaa jiran. Fidee waamuma isin jettanii fideetiin. Aboo barati. Deebi'ee daabboo. Dhufteemi? Nyaata namoonni nyaatan. Nyaadhamtee nyaataa fi diini nyaata. Lakki nyaatamu na beekaa diilaa. Fideetiin dhufee. Fiddeemi? Qarshiilee irraa namni walumaan ni fide. Fiddee? Uumaa deebisaa sin gaafannu. Sin gaafannu. Fiddeemiiti? Fidee guduu fi nyaachuuf yaanaan. Ni fiddeemi? Nyaan nama akka fide. Qolaal? Fiddeemi? Akkas. Maal? Nin deebi'a. Walitti bitanii madura. Walitti bitanii. Wantu hin lakke. Merkurii walitti bitanii. Maal laaluudhamu? Wanta akkuma itti bitee jirti. Isimu. Numa jirtiin seemee walitti laaluu dandeesse kan ta'e. Isatti maaliif? Awwan na dhiisaa abboleesoo. Jira na dhiisaa. Abbo jira na dhiisaa abboleesoo. Abboleesoo na dhiisaa. Xiqqishoon jira adda na dhiisaa hin fuune beekaatiin jaajaartii illee qabu reefuu beekaatiin kijibe. Awwan hin fuudhaa na dhiisaa. Angumatti kau dah dulu di tak, awak di tak, jangan di tak. Kamu berada? Awak jangan. Gatiin diisin angka hisaabatu. Diisin gad. Diisin. Hasil rajo. Original. Kanaatu tijji qabeenya keetii asiin isin qaala. Galaafnee bilutu. Ati galaafnee bisa. Qorichasa. Beelaan nu jira hooma. Amma yaa. Nyaanneeti. Baatee keessaa wanta sana. Milaalu. Baate. Du'e. Qorichasa. Du'e diis. Hai. Du'e. Bakka. Qorichasa. Wanta maalumaa keessaa addaata. Alhamdulillah. Waa maaltu keessaa addaata nyaata? Higaa. Hmm? Daabboo maaltu keessaa addaata? Hayya. Awwa nyaata dhugaatii shakkii guddattaa. Beelti. Waan shakkinu. Hamtuun beela. Waanuma achitti godhan. Hamtuun beela laa. Hamtuun beela. Nyaadhume. Rigaawa. Nyaadhu deebidee. Alhamdulillah. Qorichasa.
Jawab ini. Jawabnya. Mana macam bantah ya? Iya. Wani kanan jirtu Raif. Dabo bitenu. Amma nyaatu nyanne. Baafanne yaana la. Tujjar ya bar makina unde binno. Wala. Makina unde binno. Yawo bela ka gara na lalisa. Mal. Bela ka gara na lalisa ri. Egume si nyaate de. Guman dabo tan nyaaten. Bishaan illee fidi jenneen yaaboo kami bishaan fidini. Akkuma kan yakani jirtu aduu waatiyo. Yaaboo an xiqqishoo banduroo eegalullee wayyuma. Ammaan tana xiqqishoo na eegale. Yeroo bishaan irratti fuudhaa fedheera. Yeroo bishaan immoo beelaaniin nafi nyaadhe. Awoo nyaaddu. Nyaaddu. Yaaboo anis waa jiruu hin jiru kam. Ajaa'iba booma atis akkuma kiyya kana jirta argutti. La ilaha illallah. Wai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyyaa kabajamoo fi jaallatamoo kanneen diraamaa kana daawwachuu jirtan sagantaa bashannansiiftuudha akka ajaa'ibaatti inshallah ta'ala fuulduraafis isinii dalayna jenneeti abdii qabna. Chaanaala kana subscribe like share godha. Maamiloota keessan biraanis gaa share godha. Maamiloota keessan biraanis gaa like irra roobsa. Subscribe godha isiniin jenna inshallah ta'ala. Obboleeyyan kiyya gaa harka keessanii sodaatin subscribe tokkodha qabdan hundummaan keessanuu bakiilan ta'inaadha. Subscribe godha isiniin jenna inshallah ta'ala. Biraan kee hojjenne hirrifatina homaan rifatina nama addunyaadhaaf haala kana walirra muduun sirriidha miti. Addunyaadhaaf haala kana walirra muduun sirrii miti. Namoota hedduu tokko jira nama gadatee addunyaa tanaa je'ee baqa nama jeesee ifiifisdu. Haalatti dalayna kanarraa waggooniif laaltan waan guddaa hubattan jeetiin inshallah abdii guddoo qaba. Kanaaf fuulduraafis sagantaa kanaa tana hedduu qabannee as bahuudhaaf qophiidha. Kanaaf viidiyoo tana kanneen daawwattan hundinuu like share subscribe godhu hin dagatina. Chaanaalli kun chaanaala keessanii bala buqqis chawu.